Maali? Namni salaam alaikum jaa salaamtaa gaafadhu. Salaama maal wanni godhanii mana namaati maal godhan? Manni mana ijaarsa siiti immoo dhuftees mana lafa. Ati maaltu si ga'e micoo wanni isin galchinu keessa seentu? Ayyee, dhimma dhaabbattee dubbatanii gattaa jedhee. Ayyee, mana namaati maal godhan jedhe. Osoo amma waa baddanii yoo eenyu waa itti gaafatamummaa fudhate. Manni nuun badu. Jechuun kaa maaltu badaree qulfii anumaaf sitti. Ayyee, mana kiyya kana maal godha micoo ati faa keessaa fume? Gaaddoon maqaan qabaa. Daraartuu naan jedhan. Afaan namaatti kan dhahee gitaara maxxansaa koo ati afaan maal mana kiyya goota micoo siiba. Ati maal mana namaati goota? Ana fidee dhufeera. Ati maaliif dhufte ayyee maal atoo maal dhufte barsuu maal ati maal dhufte ayyee? Ani gaa jechuun. Nuti araaraan waan Sin namaa beeka araara. Sii baasuu dhuftee miti. Maaliif adda naa baafte? Ay, waan singleiin jira. Mana namaa akkamitti eeyya malee seentanii iyyuu jedhee bara. Hattuudha jechuun amma osoo gudi shiggeesse maal amma waa badaniiranii jechuudha. Adiyaa. Maaltu badee waa'ee meeshaa wayiitu. Badee meeshaa badee karaarra waa kaa'ee deemee ture. Kan qoyyatti kaa'ee deemee. Haay, karaa namoota akkana gadi kan nuti dhufe. Kalaas kaa'ee kan argitanii maal arginettanii? Nuti hattuudha. Egaa. Ay, Akka qulfii. mana namaa seenan koo maal jechuun mana namaa akkami seenan? Mustafaa bara naasii wal fuudhuuf deemu. Micootni afaan akka atoo maal dhufte waan maal mana kiyyaa goota? Micoota namaa maal mana kiyyaa gootate? Isin ana fidee dhufe ka bakka akka balleessine badii isii haa Amma isin wal lolaa qabdanii sababa biraan keessanitti sana sii baasuu dhufne. Waan biraatiif miti. An bakka jala sarara bichaa barbaada, bakka yoo isin fedhu jettee jala sarara. Si hime mi kalee kalaas damuuzii biraa kiyyan ka'in siin hin jenne. Bakka ati nan feetu. Si afaan Oromoo kanan fahamtu qoy. Isiniin ni jarjartan malee isin maallachuu tasgabbaa'aa. Ati maaluma si ga'ee bultii nama keessa seente teetuun beektu. Bultii tiyya wallaaleetiin biraa ba'e miti nama. Kanaafuu duuba maal godhatta teessiillee balleessuu jala deemta taaree duuba ofiitu iyyuu bulii maal qabdii misiiruu badiin badduma isiinuu. Baga bade. Kalas kai ayyee mana kiyyaa bahi maal mana kiyyaa godha. Bakka dhiifama ishii, bakka namni dhiifama namaa godhaa, bakka dhiifama naa godhaa. Jaalalaan walitti dhuftanii walitti araaraman kabajumaan adda ba'a. Ati wanni si naga jira mijoo. Si wanni naga jira. Wannummaan duraa achi galteefu. Sayidoon ni jira miti. Wannummaan duraa achi situ fide sayyoo iyyuu situ waame. Prankiidha sin jenne miti. Prankiidha. Ati maal si naqee jedhe waan kana keessa mee sayidomaafuu si maaltu waliif fide mijoo si bar. Sanganaatti yaadatiin sii deebisa amma. Kalas mana kiyyaa bahi ayyee kai ka'eeti kophaa haasa'u nanaaf siin ka'e. Kophaa maaliidha? Kai kaa mana kiyyaa baheeti. Bakka ishee dhiifama jira isii. Ati mana kiyyaa bahi mee kai. Hin baati bara ana fidee isii qabee. Jaaladhee taa'utti hin jiru. Kalas ayyee bahii siin jedhe ayyee bahi. Maaliin? Yoo kabajaan qoy kabajaan si wajjin hin ta'u sirra nagaa adda baana siin jedhe ayyee kabajaa waliin haasu. Maal isi ati? Kabajaan dubbisuu jirta amma gisee akkatti. Ammaa miti, guyyaa dheengaddaan suutuma afaan nagaatiin kabajaan si geggeesse maal wanni jala deemtee dubbii namaa qoqqottuu haga namni si arrabsutti yookaan ofirraa. Arraba akkaan hin qabne anuu ofiin beeku. Qulluu deemtu. Nama arraba qabuun nama arraba. Duuba mana namaa dhuftee muuziqaa nama taate. Maal itti taphattaa ni Si maaltu si ga'ee bultume si sayiduma maaltu walitti si fidee sayiduma maa fidde ayyee viidiyoo mamaa irra dalagdan qullaa paantii akkana kanaa godhaan namni qullaa irra dalagaa. Prankiidhaa fi harkaan achi hin geenye, bakka ati jettu kanaa hin geenye gurbaani. Asi bakki qabatee rakkina maali qaba kun? Faxaanee jala seenee miila isii kanneen naasuu sukkumaa biraan kennu. Kan hin geenye achi. Kai kala sayyeen Ana kennu. sukkuumte fa'a achi tattoo. Kai. Inni immoo asuma sukkuume san pranki. Sana manaa himu dhufteera ayyee. San addisii baasii. Addaan si haa baaftu kaa bakka ishee. Addanaa baate ayyee kai galatoome ayyee. Anoo. Ati moo? Bakka Ati maal ishee dhiifama naa godhi kaa, dhiifama si gaafachuu fi Mustafaa bakka ishee miila si qabadhaa. Yoo achi deemnurraa. Badii namatti. Kai mee ati kai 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 shayxanni si. Mana kiyyaa baasi kaa mana kiyyaa bahi. Hin baasaa ishee, bakka dhiifama naa godhe ishee bakka. Dhiifama maaliif si godha maal bahi mana kiyyaa. Bultii nagaa jiraachuu hin danda'u akkanatti akka isin natti taphattaniif. Ayyoom si taphadhere, bakka ishee dhiifama si jedheera. Kalaas ati akka anaaf isii akka ana isiin fuuneefuu jala deemtee sayidoma sanuu fiddee qullaa isiin na sukkuumisiin jette baantii jala baattiin jirti anaa. Sheeta ofirraa Qaxxee gitaara maxxansaa waan qamaatu. Sheeta ofirraa qaba. Jetti. Sheeta uffataan sheeta maxxanee jala qabda. Sheeta eekaa qullaa taa'u jira, sheeta ofirraa hin qabu. Kalaas san sayidoma himi ayyee deemi. Sheeta ofirraa qaba. Lakki qullaan jirtu san ufumaa himi jedhe. Ati ammoo itti yaaddee goote garuu rakkoon qabu ayyee sanillee bayaa isin lachuu ayyee manuma kiyyaa ba'a. Hin baana bakka ishee Mustafaa Anjala, bakka kana booda nan barbaaddu. Eh? Kana booda nan barbaaddu, kana bicha. Kai kai mana kiyyaa ba'i kai waan si barbaadaa. Kai. Eshi nan barbaaddu jedhee barbaada kana booda. Jiruu nagaan jiraachuu hin dandeenye isin irraa achi baqannee. Hin jiraattaa ishee. Kalaas kai ayyee deemi. Bira. Mustafaa sila eessa kaa rabbii ishee bakka Gara ishee dhiifama deema si mana jedhee kiyyaa mira mana kiyyaa deemaa qaba. Amma yoo ana taate annin deeme siin suutatti Mucatti maal wal bira bakka? Deema. Maal ati maal kabajaa? Maal nama tuura bakka? Mata afaan kee dhahee kaa. Hai. Kabajaan Kalas. Nama tumta saat. Mana kiyyaa baa isin jiraara. Bakka ishee dhiifama Mustafaa Rabbii jii. Ijoo mana kiyyaa bahi isin Miila si jedhe. qabadde bakka ishee miila si qabadde bakka ishee haayifaa. Kayi bahi shayxaan. Ijoo tan of biraa baasii mana kireessaa fi kophatti isin jedhee ture tanaan duras. Kalas bahi ati eeyyee mana kiyyaa. Kabajaan qabu sinna beeka kabajaan sinna beeka. Gattaa bakka mi'eetti irraa. Sinna mana kiyyaa irraa Bakka bakka bana bakka mi'eetti irra. Sinna beeka qoyi jiru. Bakka mi'eetti Sin beeka biraan kan ta'e. Sin beeka sin beeka sin beeka. Sinna beeka si biraan kitee dhiisee. Ammu. Bakka gattaa gadi nutti miti. Deba cee ijoo maal eenyu jedhaa. Olee ammaa gochuun tumtu tuba bakka asirraa baanaan itti Kalas waan deema deema barbaachise. iyyee deema. Deema. Ogguma duraa nagaan asiin barbaadu dhalaa biraa kan fuudhu deemaa. Deemii isin jedhu wanni isin hagan jiru shayxaantitti. Dubbiin jirra tanaan olii gaddatte. Deemi. Roozaa Roozaa waan taate hin beeku waan taateef si beeka. Ati moo? Kalas deemi. Deemoo jisba. Mi? Nama wajjin Bakka haasa'aa isin turraa. Mustafaa isin ilaallitti bakka dhiifama Deebii naa isin jedha godhe bakka ishee dhiifama naa godhe ishee. Bakka nan barbaaddu kana booda bakka nan feetu. Micoon irraa deemi isin jechu jira. Ishee an kana booda sitti illee deemu maqaan Namuu kee isin sin dhabu. kiyyan gahin. Bakka walumaa gala tuyyuu jala sarartee nan feetu. Laa yoo nan Micoo feetu. afaan inni irraa. Maali muka afaan Oromoo siin galu? Bakka nan feetu jechuudha. Guyyaa meeqa daraartuu mana kireetii koo ofirraa baas siin jedhe. Guyyaa meeqa sabayyaa jalan deemin siin jedhe. Ayyee biraan kiyyaa ta'u kalee dalayitan. Akka qullaa paantiin jirtu illee ni beeka. Baxxaaniyaa jala raftee siina dhukkubattee ciiftu qullaa jirta. Ayyee qullaa si sukkuume ayyee biraan kiyyaa ta'u. Biraan kiyyaa yoo ta'e qullaa dhiirri dhalaa dhukkubeessi jira. Qullaa miti Mustafaa. Kai jala bahi siin jedha nama. Bakka Amma Saayidoo waliin oofu malee homaa namni ani Saayidoo si jecha walitti hin deebi'u situ osoo dura sitti himu baadiyyaa fakkaatu.